Haaluma nagiyaa fadha keessattuu dubartiin jaarsa isii akka namni biraa isii wajji qooddatu feetu takka illee hin jirtu. Tanarratti walii galla. Garuu shari'aan Islaamaa khasaaraa guddoo hambisuuf jecha khasaaraa xiqqoo haa fudhannu jetti. Kana jechuun intalti musliimaa gaariin takka haala addunyaan keessa jirtu quba qabdu takka jaarsa isii qooddattee obboleettiin isii akka meeshaa hawaasaa hin taane godhuun uumaa takka illee isitti hin ulfaatu. Yoo dubartiin naamusa qabdu takkaan ati dhiira si dura jaartii qabuuf jaartii ta'uu filattamoo meeshaa hawaasaa ta'uudha filatte jettanii osoo gaafattanii dubartiin naamusa qabdu hundi kaduraa san filatti. Yeroo ammaan tana addunyaa guutuutti intallee olaallees baay'ina lakkoofsa dubartootaatu baay'ina lakkoofsa dhiiraa irra hedduudha. Magaalaa New York qofa keessatti baay'inni lakkoofsa dubartootaa baay'ina dhiiraa irra miliyoona takka oliin caala. USA qofa keessatti baay'inni dubartootaa baay'ina warra dhiiraa irra miliyoona 7.8 caala. UK qofa keessatti baay'inni dubartootaa baay'ina dhiiraa irra miliyoona 4 caala. Jarman qofa keessatti baay'inni dubartootaa baay'ina warra dhiiraa irra miliyoona 5 caala. Raashiyaa qofa keessatti baay'inni dubartootaa baay'ina warra dhiiraa irra miliyoona 9 caala. Addunyaa tana guutuu keessattis baay'inni dubartootaa miliyoona meeqaan akka baay'ina warra dhiiraa caalu rabbii tokkicha qofaatu beeka. Yoo yaada warra musliiman ta'ini kadhiirtii hundi dhaluma takka takka qofa fuudhu qabdi jechuun khanii walii galu taate mee obboleettiin tiyya yookiin obboleettiin teessan takka USA keessa jiraatti jennee haa fudhannu. Yoo magaalaan qoobbaatu taate jechuun dubartoonni hundi jaarsa tokko tokko mata matatti yoo harkatan taate ammallee dubartoota miliyoona 7.8tu osoo jaarsan harkanne hafa jechuudha. Rabbi nutti hin godhini yoo obboleettiin tiyya yookiin obboleettiin teessa USA ka jiraattu taate isiinis warra jaarsan harkatin miliyoona 7.8 kana keessa yoo jiraatte filannaa kam qabdime? Filmaanni isiin qabdu takkaa nama duraanuu jaartii qabutti heerumuu yookiin ammoo meeshaa hawaasaa ta'uudha. Meeshaa hawaasaa namni hedduun Dr. Zakir Naik jecha ulfaataa akkanaa kana moonaan jechuu mala. Jecha yaada jallaa dabarsu ammoo dhageetitti tolu kan hin fayyadamuu danda'u kana qofa. Jecha kana waliin hin harkadha jee yaadu. Filmaata biraan qabdu takkaa nama duraan fuudhee jaartii qabutti heerumuu takkaa ammoo meeshaa hawaasaa ta'uudha. Ameerikaa keessatti jaalallee garayyuu takkaa'uu goshoo yookiin sanyoo qabaachuun waan baramaadha. Akka to'anni takkaa'uu istaatiksiin Ameerikaa nu garsiisutti Ameerikaa keessatti dhiirti takka osoo adabattee jaartii takka wajjin bultiin jaariin dura jiddugalaan dubartoota adda addaa 8 wajjin walqunnamtii saalaa raawwata. Dhala adda addaa 8 wajji. Gariin 5 qabaachuu mala, gariin 10, gariinis 20 qabaachuu mala. Osoon fuudhin duraa average dhala adda addaa ta'u wajjin sagaggaalu 8 qabu. Eega fuudhee booda ammoo meeqa akka qabu gaa kan istaatiksiin nu garsiisus hin jiru. Ta'us garuu fuudhuu isaatiin dura jiddugalaan waa hillan 8 walqunnamtii saalaa wajji godhu qaba. Jaalallee garayyuu takkaa'uu goshoo qabaachuun Ameerikaa keessatti aadaa beekamtuudha humaa rakkoo takka illee hin qabdu. 10, 20 qabaachuun rakkoon qabdu. Garuu haadhoorraa 2 qabaachuun laagaa isaanii gaddabruu diddi. Beetanii dubartiin takka dhiira takkaaf yoo haadhoorraa lammaffaa taate kabajaadhaa harkatti. Mirgaas ni harkatti. Jiruu nagaa qabbanootu jiraatti. Jiruu barakaa kabajaan mirga guutuu wajji jiraatti. Dubartiin takka yoo jaalallee garayyuu takkaa'uu goshoo taate ammoo mirgan harkattu eegumsaas hin qabdu. Jiruu fokkottuu jiruu xiqqeenyaa jiraatti. Amantiin Islaamaa waan akkanaatiif jecha dubartoota tiisuudhaaf jecha dhiirti gariin akka jaartii takka wal fuudhan ayyama gooteef. Yoo namni tokko dubartiin jaarsasii nama wajji qooddachuu barbaaddu hin jirtu jeene hime anis waliifiin galaan mormii takka illee hin qabu. Haaluma nagiyaa fadha keessattuu dubartiin jaarsa isii akka namni biraa isii wajji qooddatu feetu takka illee hin jirtu. Tanarratti walii galla. Garuu shari'aan Islaamaa khasaaraa guddoo hambisuuf jecha khasaaraa xiqqoo haa fudhannu jetti. Kana jechuun intalti musliimaa gaariin takka haala addunyaan keessa jirtu quba qabdu takka jaarsa isii qooddattee obboleettiin isii akka meeshaa hawaasaa hin taane godhuun uumaa takka illee isitti hin ulfaatu. Yoo dubartiin naamusa qabdu takkaan ati dhiira si dura jaartii qabuuf jaartii ta'uu filattamoo meeshaa hawaasaa ta'uudha filatte jettanii osoo gaafattanii dubartiin naamusa qabdu hundi kaduraa san filatti. Gaafiilee baramoo ta'an toorri musliiman ta'in gaafatan tana keessaa tajaaffaa yoo amantiin Islaamaa dhiirti takka dubartii takka ol fuudhuu hayyama gootuuf taate maaliif dubartiin takka hoo akka dhiira takka ol heerumtu hayyamuu fi didde gaafii jettuudha. Waa'ee dubartii fuudhuu laalchisee bifa fuudhaa fi heerumaa laalchisee suuraa Annisaa ayata 22 hanga 24 irratti Quraanni bal'inaan adda foo'ee kaa'ee jira. Suuraa Annisaa ayata 24 irratti Rabbiin dubartoota irraa jaarsa qabdu fuudhuun dhoorkaadha jedhee jira. Kana jechuun amantii Islaamaa keessatti dubartiin takka abbaa warraa tokko ol qabaachuu hin dandeessu jechuudha. Sababaa dhugaa ka dubartiin takka dhiira takka ol qabaachuun dhoorkaa taateef isinii muqiyyaan duratti
hanqinuma duraanuu jiru yaadadhaa. Dubartoonni jaarsa harkachuu irrattuu hanqinaatu jira. Kanaafuu dubartiin takka jaarsa tokko ol qabaattu taate hanqinni kun daranuu hammaachaa deema. Rakkinni kun dachaan baay'ate jechuudha. Mee sababaa loojikaa takkaawuu waan dhugaa amantiin Islaamaa dubartiin takka jaarsa tokko ol qabaachuu dhorkiteef maal akka taate xiinxallee ilaallu. Yoo dhiirti takka dubartii takka ol fuudheef jalaa qabaate bultii san keessatti sogguu ilmoon dhalatte abbaan ilmoo saniitii fi haati ilmoo sanii eenyu akka taate laaftuma beekuu dandeessa. Garuu yoo dubartiin takka jaarsa tokko ol qabaattee ilmoonis kadhalattu taate haadha ilmoo sanii beekuu ni dandeessa. Garuu abbaan ilmoo sanii eenyu akka ta'e adda baafachuun hedduu isin dhiba. Yoo mucaa kana galmeessisuuf mana barnootaa geessitanii maqaan abbaa isaa eenyu jedhanii isin gaafatan maqaa abbaa lamaa himuun dirqama isinitti ta'uu mala jechuudha. Arraan tana saayikooloojistoonni akka warri saayikooloojii ji'ootti ijoolleen takka fayyaa guutuudhaan guddachuuf haadha abbaa isaanii sirriitti adda baasanii beekuun akkaan barbaachisaadha. Keessaafuu eenyummaa abbaa isaanii beekuun haalaan bu'aa qaba jedhan. Ijoolleen yoo maatii isaanii kan beekne taate meentaal tiraawomaa takkaa'uu dhukkuba rakkina sammuu hamaadhaan qabaman jedhan. Arraan tana eega saayinsiin akkana dura deemte kana booda qorannoon DNA'tii fi qorannoon jeenetik jaamtu jiraachuu isiin hin beeka. Qorannoon tun guutuu sirrii ta'uun mirkanaa'uu baattus qorannoolee tanaanis abbaan eenyu akka ta'ee fi haati eenyu akka taate beekuun danda'amee jira. Garuu mee qorannoon tun waggoota muraasa booda guutuu sirrii mirkanaa'uu ni dandeessi jeetu yoo walii galeen dubbiin tun dhiyeenyuma kana dhufte. Amata dilaa dura dabarsine keessa wanti DNA testingii fi genetic testing jaamu hin jiru. Sababaan dubartiin takka jaarsa tokko ol qabaachuun itti dhorkaa taateef kana qofaa miti. Sababaan biraatis hedduutu jira. Fakkeenyaaf akka saayinsiin jettutti dhiiraa fi dhalaa wal bira qabne yoo laalle dhiirti pooliigaamas in neechar takkaa'uu uumamumaanuu dhiirti fedhii jaartii takka ol qabaachuutti qaban. Yeroo ammaa saayinsiin akka jettutti yeroo dubartootatti heeyidiin takkaa'uu marsaan dhiigaatti dhufe jijjiirama haala amalaatii fi jijjiirama xiinsammuu takkaa'uu saayikooloojii sammuu isaanii keessatti uumamuutu jira. Sababa kanaaf jecha yeroo takkatti jaartii nama hedduu ta'uudhaan qoodasii raawwachuu hin dandeessu. Garuu dhiirti rakkoo akkanaa waan hin qabneef jaarsa nama hedduu ta'ee yeroo takkatti qoodasaa baachuu ni danda'a. Dabalataan yoo dubartiin takka jaarsa tokko ol qabaatte yookiin nama wal qunnamtii saalaa wajjin raawwatu tokko ol qabaatte osoo isaan hundinuu waliif amanamoo ta'aniiru dhukkuboonni garaagaraa kan akka venereal disease jedhamuu fi dhukkuboonni wal qunnamtii saalaatiin daddabran hedduun isiirraa uumamuu danda'a. Dhukkubni kun gara jaarsasii hundattuu deebi'uu danda'a. Akka saayinsiin jettutti ammaas dhiirti takka yoo nama wal qunnamtii saalaa wajjin raawwatu takka ol qabaatte yookiin jaarti takka ol qabaate yoo isaan hundinuu waliif amanamoo ta'an carraan dhukkubni venereal disease jedhamuu fi dhukkubni wal qunnamtii saalaatiin daddabru isaan jidduutti argamuudha akkaan xiqqaadha jedhan. Akka saayinsawaa fi akka fayyaatittis dhiirti takka jaartii takka ol qabaachuun rakkoon qabu. Garuu dubartiin takka jaarsa tokko ol qabaachuun rakkoo guddoo fiddi.